Mucayyoo osoo gartee bakkuma teessetti hoositti facaaftee kanarra deemtee namticha laalu si wayyumoo. Namticha si garsiisaa siin jee hoo aga galgala eegdee hojii yaanne. Wayyaa. Akkas wayye deemeeti si garsiisaa galgala deemtee laal. Ana. Gara zaafu dhalamaa takka deemanii anillee dhiyoo sana kan akkana jeesitti himee booda waa'ee kiyyaatti saasawuu jalqabnaan isaan jala deemee iddoo laalaa tureeyyuu. Iddoo isaanillee zaafu dhalamarra deeman ammallee zaafu dhalama gaa jirti. Atillee nu jala turte anuma gizeedhaan isa arguu barbaadeeyyuu. Kanaafuu amma deemnee si garsiisa. Ati fudhanneerraa namicharraa? Fudhanne? Ani fudhanne lakki. Mee wallaaji? Wallaahi hin fudhanne. Eessa namicha asuma Finfinnee keessaa? Finfinnuma keessa. Asuma jira. Namatti bira deema? Asama akkam jirtan nagaan keessanii nageenya keenya bakka jirtanitti sinaa ga'u jechaa qofa. Kana dura yaasuudha hojii viidiyoo takka hojjannee turre waa hedduudha saasofnee suphata si gaabbatanaan jeetis achumaan deemee afeera. Sambooda immoo mucaa kana biras deemee yaasuu barbaade mana isaatis deemee dhabeera. Sambooda mucaa kana bira deemee waa'ee yaasuudha gaafannaan yaasuudha hojii hiriyaa turani. Innis hin garreen anjee inumaa wallollee taaddabaanee mucaa kana hojii. Har'a immoo waan guddoo waan itti himuun qaba. Waan fardiidha. Kanaaf jeetiin har'a isa qabadhee dhufe. Har'a immoo kan inni dhufe saniif miti waan guddoo waan yaasuudha. Waan yaasuu fayyaduun itti himuu deema. Waan guddoo takkaaf isaan barbaadee jira. Kanaaf mucaa kana qabadhee dhufe har'a. Ani immoo har'a kan inni dhufe saniif miti waan yaasuu fayyadu waan guddoo takka itti himuu deema. Wanti kun waan lubbuuti. Waan isa waddaa nama hedduutu wayii godhaa jira. Waa'ee saniitiin itti himajee yaadee har'a mucaa kana qabadhee dhufe. Isallee ni fayyada. Ani immoo akkamitti akkana godhan jee ijoolleen waa hedduu isa duubaa wanni godhaa jirti. Inni immoo waa'ee saniidhaan beeku lubbuu isaatiif adagaa qaba jeetiin har'a gara keessanii qabadhee dhufe. Yaasullee akka nama barbaade yaasuun dhaga'uu qaba waan kana. Hoo dhaga'uu baate immoo kun baay'ee isa miidhuu danda'a. Kanaaf jeetiin dhufe har'a. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Bakka jirtanitti nageenya rabbii isiniif haa ta'u warri amantii biraatillee maali qo'eeti maali wanni kanatti lolchiisee kanatti wanti si godha teetiif keessa baachuu deemta moo kan ijoolleen jettooti qo'e maali wanni kanatti qaqqabdee yaasuu barbaadduuf maaliiti maal godhuu deema yaasuu waan guddaadhaaf hin barbaadan yaasuu qofan argachuu barbaada wanni guddaan maali ree manni guddaan maali kanatti halkanii guyyaa wanni isa barbaadduuf bilbilaanis ishi nin dhufa jeemi obsitee seeraan eeggattu ree maali kana duras nin dhufan jeeta achumaanaaf amma immoo waan guddaa lubbuu isaatiif adagaa qabaa isuman barbaada maali lubbuun isaa harka isaanii jirti moo harka namaa jirti harka isaanii jirti suusetti himuun barbaada yaasutti himuun barbaada maali ree rabshaan isin goota maalti balleessanii maal isin balleessee isin biraa deema ana akkaatiin sana waamtuuf isi fide malee si hojii walta caqacaquuf hin fibar akkanumattiin isa waa maareen waan isin godhuu deemtan osoo hin beene nama maal sifin waan mette tana anis asitti dhufee na cinkite gaa boota dagaati jetti anna efan si cinke waan agarsiifus qabda gaatis maaltu kas barbaachisa qoy hajaadhaaf hin barbaade waan guddoo takkaaf maal wanni guddoon deengaddaas wanni guddoon umeetta wanni maaltu guddoo isa barbaadduuf tun maal waa seelaa fuudhee deeme lakku maana jalaa fuudheen deemne wallaahi waan guddoodhaaf hin barbaade akka namamtuuf qofa hin barbaadne mee waa xiqqoo shurraa naa tuqe waan ijoollee saniiti moo maal duba akkam naa ta'e ittiin dhalaarre ijoolleen isa duuba waa hedduu godhaa jirti inni immoo uummata waan takka hin beeku kanaafuu osoo maalti yaadu jiran qoy maalti balleessee akkanuma lafaa kanii nama waa yaadarre ijoolleen waa hedduu yaadaa jirti ani immoo har'a isaa argadheetiin isatti himuu barbaade malee sitti maal fine mare yaa rabbi amma duuba fardiif hin barbaadu jira jette maaloo waa jira bannaate baallaa naawami ayyee geettee fugaan dawwaleetii yaama garuu yoo waan namtuu taate immoo waan taana keessa nan galchinan ani saafaan yaadu finisa amaan jira ciqiciqii dhiisiti baallaa naawami ati kana nama isa yaadette osoo akka nama ifi yaaddetti wanta jechuu jirta garuu haa ta'u waan dawwalaa fi istimee waa hundaafuu dawwaleetiin gaalaala yoo kakaasu taate silkii ani yoon silkii kaasuu baate waan isin fuudhuun qabu gaabuleetii inni kaasaa dawwaleef bismillah hello salaamu alaikum Waalaikum salaam. nagam iyaasu Alhamdulillah. jirta Jira alhamdulillah. akkam yasin deebine karaa gan safara keenya Amma Osman as jirta waan hin deeggadda siif dawwaleef sanarrallee deebitee jirti beektaa miyyoon yoo isan agarsiisuu baatte irra haajaa fardii isin barbaadeetteeti inumaa qabdeetiin ooftee bootaa dalagaatiin hunda deemeetiin amma bootaa biraa hojii irraa beektaa yaa
Haajaa cimtuu hin barbaada haajaa sana isa malee nama biratti ni maddu jetti. Maali hajaan hajummaan kaasa maaliin dabaru. Ammaal Fuudhu fedhi. aboo ammaalittiin beeka boleessoo warra fuula sirraa qaanqeetu billiqa. Okay, tayyib. Bakka kottu seegu jira bara ammaa uddee fi kottu jiin jettee bara ammaa bara insu sobaara silkiin cufinaan jedhu jirti. Tayyib ni dhufayyee. Eessa irra safara keenyaan keessa ol seenanii abbaa. Okay, ni dhufayyee hayyee. Ayyee mana amma ijaaramu jiru san bira kottu. Hayyee. Amma ni dhufaati. Waan haajamtee isatti himatta. Ammoo waan hamtootti yaaddee jiraatte immoo rabbiin sin dhiisu beeku. Agaruu gisee ilaalu namaaf akka cinqamutti hin jirtu teetiif cinqamutti jirtaati. Maal jechuudha? Irraa qabamte mooti. Wayi maali kanatti qaqqabdee akka waan taateen na cinqite akkam dubbii isaa ta'u giseen akkatti ilaalu. Ajaa'ib! Ajaa'ib! Maajid nagami? Nagaa Jirta? fayyoo waan kana abbootaan jiru itti garsiisee arraaju guyyaa meeqanatti deebite banna. Hafuura Okay. rakkutte huna ummatis waan isa barbaadduuf itti himatuudhaan sana Maaj nagami? Akkam jirtu? Jirta? Nagaan. Maal nagami? Biyyi nagaa? Maal taateen na jalaa baqattu? Maal natti jirtu? Wayin baqadhe hojii hin deemee bara. Maal Biyya wanti suwaada sin gabbazaa deeqaa xiqqoo qofa zaa tokko badan fanaan jettee deemtee ture? Nama jennee Akkamitti na sobdu? sin sobne bara nama jennee achumaan irraan fudhanis dhihamu. Natti hin fakkaanne garuu bilbila hiyya sin kaaftuu bilookii keessa na galchitee Lakki miti. Hojii mabbisne godhe maal nagaa ishee maal bira maal jirre. Fara maal ammasin gabbazaa ishee hayyee. maal agaarraa guyyaa jettee maa bira dabarta du'a maa na sobdu? Hin dhaqamne biisiin ta'e hojii weetti biisne godhe achumaan gartee bakka biraa deeme saniif obboleetti qaale ishee. Mucaa maaliif azaa gootare mucaa margista. Kophee bira xaragattee biriisiin kan uumatan. Akkaatu kan nuti of barbaadee. Sanarraan immoo sirriitti naan daraagne inni. Sanammoo hojii isaati tolchees dargaa. Kophee miti qaama guutuu nafa kee guutuu si dargaa feetes. Lakki aangoo isaan jiru bara. Maal nafa kiyya maa naa daragaan kophee naa daragi jeemmate. Bakka ishee hundaafuu daragattee birrii isaa si kafalatteen. Ani rakkoon qabu siifin kafalaa jeerin jiru biyyeen ture. Kana darage kafalee fi miduu. Maal kafaltu duu qarshii fudhannaa kafaltee kopheen akkasii bareechee Sunuu sitti guddatare. Ishee amma ishee yaadii sitti teessanaa saaddaa. wanni namtaniif maal amman sana. Har'a waan isaaniif waan guddaadha. Waan si fayyadu. Ishee Kana duraan afeetilleen akka abbaa manaa hiyyaa taatus akkana jaalattus hedduu haasofne turre. okay. Har'a garuu saniif miti kan hin dhufe. Kana dura waa hedduudhas waliin jenne atis deemtee achumaan haftee kana kana. Har'a garuu waan guddoon sitti majeetan dhufe. Maal wanni guddoon ayyee. Kana duras waa hedduu hojii haasofne akkana jaalattus sinjee waa hedduu hojii haasofne deemtee achumaan haftee sitti hin tollee natti fakkaate. Ani immoo akkana si jaaladhu wanta na godhe waa'ima ijoollee isaaniiti waan hamtu sitti addee ati garuu nama gaariidha. Saniif jeetiin anis osoo hin beekiniin jaalala keessa seenee si jaaladhe. Jaalala kiyyeessa akkana irraa qeebaltu jee waa hedduu haasofne. Ati garuu narraa qeebaluu hin dandeenyaatis achumaan deemtee haastee ammallee ijoolleen waan biraa yaadaa jirte. Sanumaaf waan fardiidha waan sillee anallee fayyadu sababa sanii ijoolleedha hojjisu wallolee ijoolleen waa hamtu ammallee yaadaa jirti saniif jeetii si barbaada. Ijoolleen maal yaaddi? Ijoolleen sammuudha viidiyoo kana dura waraabni waliin arganii turanii Ishee. isaan akka si jaalatanii fi akka si jaalattu akka dawaa si godhu deemtu sitti meesin tureeyyuu har'a immoo si qofaaf osoo hin ta'in nu lamaan ifuu yaadaa jiranii saniif jeetiin baqqaanis isaan biraa ba'ee sababa sanii akkamitti akkana gootanii inni nama nagaati jee achumarraan sanbooda wallallee sanbooda adda baaneera. Okay. Na amma isaan manatti so'amaniit har'a boru yookaan hogguu adamaan dhufe wal garra jaaneera. Osoo isaan sin argin dura jeetiin ansee argame. Qorichuma akka yeroo dabree obaasnee akkana jaalatee gartee martiin galuu goona sanuma moo kabiraati. Sanuma lakki. Dubatee hoo. Har'a immoo nu lamaan ana akka si jibbi akka ati na jibbitu godhu deemanii akka ishii san jaalattu barbaadanii bakka har'a immoo nu lamaan osoo naan akkas yaadu akkamitti ati deemtee akkana jettaanii naan jette ani immoo bakka siif hamtuudha jeetiin feestiin dhafe. Duba khalas ani silaafuu isaan biran gahu bakka itti wal garu hin jiru khalas ani wanta kana godhuu hin danda'anii ani rabbi tokko shan qaba harkoon hin jiru khalas. Maali hoo deemtee hoo dingata? Hoo deemtee hoo? Eessa deemu isa birmoo? Isaan bira? Ani isaan bira duruu hin deema. Lakki Na hoo bira amma dhufanii? deemtee jeeti gaa maaltu hin beeku? Hoo amma deemtee jeeti maaltu hin beeku? Isaan
waan makanaa maaliif maali waan makanaa wani sa yaachise maali sarra bisratanii Lakkisanillee ani hin beeku garuu bakka akkana jaaniitti miciyyoon takkittiin amsoo baay'ee si yaallatti. Saniif jaaniit akkas jechaa turanii. qorichuma immoo qoricha kana isa fidan isa fidan. Ani hin beeku eessa akka fidan oguma jaaniin dhagee. Atummaanuu wannummaan gartee kana jalatti jala deemtuufu malaan gartee kanatti malee atummaanuu gana qoricha deemti. Lakki anumaa sitti hin godhadhu ani sitti madda atillee na beekuu hin dandeenye. Kana booda jechuun akka na barbaadee dhuftuun barbaada malee kana booda akka duraanitti nagittiidhaan na jaalladhu kana siin jechuun barbaadu. Akkuma of eegdu jeetiin ishaarra. Namni tokko yoo hin qopheessin waan takkaaf hin qopheessin yookaan immoo gartee fedhii isaatiin gartee yoo ittiin galin akkanuma dirqiin itti lachuun ta'a. Hin ta'u. Haati isaan jaallattu baatte maal asi godhanne? Anillee dhiiseera kana booda jechuun kana dura siin jee si jaalladha jee waa hedduu sitti himee atillee achumaan deemtee hattee akka giddiidhaan na jaallattullee hin barbaadu akka na barbaaddee dhuftu malee ani amma akka of eegduuf sitti hime malee atis akkana na goota jettee akka na waqqastuuf miti. Garuu akka of eegdu jeetiin har'a isallee rakkisee sitti dhufe. Ajaa'ibumaa deemee. Ammaan tana ishee maaliin godha? Akka of eegdu jeeti sitti hime maal godhuu hin dandeessu. Ajaa'ibumaa deemee. Moojir. Maatii kana mee? Maali mashakkaan hangana geesse? Ati isaaniif fedhii ni qabda? Ani beeku baran harka jiran beeku baran. Yoo fuula sirraan harkatin yoo tana dura yookaan ati sitti mattee bakka ishuma rakkoon qabu jeeniin akkanuma lafaa ka'ee akkamitti waa nama duwwaa nama godhuun taate. Ani beeku baran akka jechuun ani gartee harkuma ijaa malee gartee fagoo irraa salaam malee ni beeku baran. Isummaan rakkoo qabdi amma ani amma nadda wal jiranii beeta. Deemu hin sobin. Isaanis ergamoo moo mala baastee akkanumatti gartee tooftaadhaan gartee harkatti galfachuudha deemte moo maali fedhiin keemeti? Maali an kana dura sitti himee barna dhaga'u dittee dubartii ta'ee si gaafachuu kiyyaan akkana diddeetti sina feereetteetti si waaxa achumaan baddee hafte. Kana boodaan si dhiiseera. Waan isaan akkas jaaniifin sitti himaa akka isaan goddaanii jeetiin sitti dhufee sitti hime malee. Amma akka keetitti maal godhatame? Animmaa uumaa godhisin jechaan jiru akka of eegduuf sitti himaa jira. An sababaa keetii ijoolleedhaa wajji galgala guutuu ol caqacaqaa bulle. Maal fakkana gootanii nama gaariidha inni nuuf gaarii tureeyyuu waan biraan nu ta'uu baatullee obboleessa gaarii nuuf ta'anillee kana dura akka si gaafadheenii beekanii si gaafadhee garuu atillee gaafii kiyyanarraan qeeballe. Animmoo sansaan dhiiseetiin jira. Har'ammoo bakka akka of eegdu akka anis akkuma obboleettummaa kiyyatti akka atis akka obboleessaatti akka of eegdu jeetiin dhufe. Okay, ajaa'ibuma. Amma wanta sitti himu tokko jira. Isaanis har'a galgala mana keenyaa dhufanii. Mana hankee dhufuuf deemanii waggaa isaanii dhaga'ee anatti illee hedduunatti ni mani. Deemnee harka fuunee du'aa tursiisna jechaa jiranii garuu ofuma eegi. Harkallee hin fudhini nagaallee hin gaafatiin hin dhungatiinis bicha akka of eegdu jeetiin sitti hima kan. Anallee natti himne waan deemtee itti himte naan jaaniif kanumaaf jeetiin dhufee sitti himeerra. Akkuma of eegdu jeeti. Ani waan inni sodaadhu qabu kan. Harkallee silaaf harka fuudhuun hin ta'u hayyee harka fuudhanii. Waan fudhanillee yoo ta'e ani rabbittiin hirkadha deema wanta akka wanni gartee isaan deemaniin waan ammaa nan gootu kana gartee natti immoo katiif galatu tole. Galfama rakkoon qabaara. Nurraa baay'ee sin jammoo. Nuti har'a baay'ee ollolle anallee mana barbaachachaa jira haga mana argadhu jeetiin seetuma achuman jira. Isaan bira. Garuu sababa keetii baay'ee olta caqacaqnee turre. Isha nama isin hundumaa fuudhee hoo? Nuti akkamitti fuuta nama tokko fuuta malee. Nuti akkamitti fuuta. Egaa isin hundinuu kaa'uun wayiin isin hundinuu rakkina qabdanii miira. Isin nama sadii. Maali si gaafannaan na diddaarra moo waa'ee fuudhinsa eessaaf? Isin sadeenuu fuudhee hoo bakka yoon salaa naganiin baa? Guyyaa tokkotti akkamitti nama sadii fuuta? Tartaraan kaa. Jalqaba takkanii fuudhaa sammuu takkattiin aansaa. Lakki ati isaan fuutullee isaan hojii jiraachuun barbaadu. Isaan hojii waan wal na tusiisaa kana booda hin barbaadu. Isaan du'aa qabatanii deemanii an du'aa isaaniitiin booda hoona tuqanii nama raachisan. Yaa rabbi si magan balaan buute. Laa ani beekatti waan jabeetaan garuu yoo gartee hammaatti kaa isin sadeenuu gartee fuudhetti gartee wajjin teenya yookaan ammoo isin hundi jalaa gartee bootuudhaan qabasi. Lakki eeffanadhi an qoda isaan fuutee nu sadeenuu walitti nu fuutaan inni nafaa isaan lamaan fuudhee hoo barbaadde malee an kana boodallee isaan hojii jiraachuun barbaadu.
isaan wajjis waan wal natusiisan barbaadu nama du'aa qabatee deemu wajji sharikumummaan barbaadan. Astaghfirullah lazim yaa rabbi nu baasi. Tayyib hundaafuu shaala khayrii ati fayyadhuuti. Ana amma torbee tokkoof hin deemasi. Tolee. Eessa deemu? Bakka biraan deema torbee tokkoofis ji'a tokkoofis ta'u bakka biraan deema yookaan Adaamaan deema yookaan ammoo gartee karaa Hawaasaadhaan deema. Ani quraanan qaraa. Ni salaataa adkaaran godhaa. Inshallah wanni takka nan baatu. Tolee. Saniifoo tanaan dhibbatin. Garuu ishee gadhu. Yaa isaanillee amma hagana hooni sitti meenaaf gaa. Garuu namticha xanqaayii du'aa irraa fudhatan tokkotu jira. Waa'ee isaaniitti iddoo isaan si geesseetiin si garsiisa. Amma garuu kaameeraadhaan sitti namatti si himini deemeeti si geessee si garsiisa. Ati beektaa? Lakki ijoolleen hogguu deemtu jala deddeemeetiin na argee iddoo isaanii amma immoo kaameeraadhaan sitti osoo deemtee ilaalte si wayyu. Ajaa'iba deemu. Kaameeraadhaan si jedhamsi. Kaameeraadhaan si mucaa. Natti mayyee natti mi. Kaameeraadhaan sitti sitti ni maga deemee si geessee si garsiisa siin jeeme amma eefana gana sitti hime siin ga'umoo. Amma geessa? Siin geessa kaameeraadhaan sitti kottu ni deemnee ilaalla mucaa kaameeraadhaan si hates. Ayyee ishee. Namichi nama kami? Namticha xanqaayii tokko maaltti himee hanu. Isa bira deemaa qofa qoricha fudhatanii. Halkan deemuu fi deeman. Halkan deemuu fi deeman. Gara zaafudha lamaa takka deemanii. Anillee dhiyootanii eefana akkana jee sitti himee booda waa'ee kiyyaas haasawuu jalqabnaan isaan jala deemee iddoo ilaalaa tureeyyuu. Iddoo isaanillee zaafudha lamarra deeman ammallee zaafudha lama gahaa jirti. Atillee nu jala turte anuma gizeedhaan isa arguu barbaadeeyyuu. Kanaafuu amma deemnee si garsiisa. Ati furanne irraa namicharraa? Ati furanne? Ani fudhanne lakki. Mee wallaaji? Wallaahi fudhanne. Eessa namicha asuma Finfinnee keessa? Finfinnuma keessa. As jira? Asuma jira. Nama hedduu bira deema? Nama hedduu bira deema namticha anuu deemee dhokadheet ilaalaa tureeyyuu. Namticha akka xanqaayii tokko hin beekan garuu nama hedduu bira deema. Banne salphanne. Inshallah numaan ta'u rabbi jira. Kan duba deemaan godha ishee. Akka laaltuuf jeeti ati anaa'u nana manne garuu geessee si garsiisaa jeeti iddoo isaan deemanii kana itti fudhatan osoon si garsiisee wayyaa ati kan keenya godhuudhaaf akkana gochaa jirtaan aan jette waa'ee kiyyaa sitti madde kana boodallee sin karadhoo akkana barbaaddee dhuftuun barbaada. Kanaafuu amma geessee si garsiisa jee yaadeeti. Jechuun ani akka ofii kiyyaa akka taatu jeeti miti garuu akka dhugaa beektuuf jeetiin sitti himaa jira amma kana. Waa nyaadhamne. Namni hangana hundi gara jabaatee akkanatti xanqaayii deema? Gede anu akkatti siif maradhee akkasiin goone garuu isaanis nu amma akkas godhaa jiranii. Kanaafuu deemnee osoo hojii ilaalle wayyi. Namicha nyaata keessa godhamoo harkumatti ishee kan ammoo lakki harkaan soosiitu kan harka isaa fuuneetti nyaata waan mana keenyatti hin nyaanneef harka fuuneet achumaan isa tussisna jechaa turaniyyuu harkaatiin beeka malee amma kan nyaata keessaadhaan beeku. Dhiyootaan inni obaasna jechaa turaniyyuu. Way anta raafina kanatti hoggan deemu kan rafaa deema. Ani akka hartuufi miti kanis itti amma akka deemtee ilaaltee of eegduufi malee. Anna godhame jira gartee. Maal jechuudha ammoo sun? Shakkan jira. Yaa rabbi nuti isa hin beeku hoo isaantu ta'e irratti hin beeku garuu bakka amma akka of eegduufi sitti himee. Amma deemnu? Amma miti lakkee amma guyyaadhaa galgala deemee si garsiisa. Ana yalla kotunu. Way. Garuu isaan maaliif kan hundaa hamtuutin qoy? Ani beeku gaa waan si jaalataniif ta'an nalba. Waan si jaalataniif ta'anuu si jaaladhee akkasiin goone garuu. Duba namni jaalatu kan nama godhaa? Ati jaalala namaaf hin beektu akkam si haa godharree anuu akkana jee koofii kiyyaa sitti himadhee atu naa beeku diddee. Isaan immoo bakka osoo sitti himin akkas godhu barbaadaniiti. Way ana. Ati makkan isin jiru abdiin afiddaa bakka kana jirti. Maaliif ana asiifete? Abdiin fiddaa cafaqatiin waan isin goote gaggaafata. Ana akka tumtuufis akka wal cafayitanis akka wal loltaniif miti kanin akkasiin jee akkuma ofii kee eegdu jeetiin sitti himee bara. Bannaat jalqaba ani isin himsisamu. Isin himsisa. Barbare funyaan naqatiin isin himsisa. Barbare ijaan naqee. Lakki sandee miti gusaan bira geesse gaafadhaan waan sitti himachuu barbaade. Miti ati sosobeetii kan naaf deemanatti. Nufi sababaa keetitti wallolli walta caqacaqni galgala irraa wallolaa bulla. Nama akkamittiin shuamee yaasuu biran geessa geeshi qabee dhufu. Yaasuu biran jettuun bakka hojii deemnaa ittiin ituma dhabdee fiddaa bakka hojii teessee eeganii ani immoo sitti dhufachuu.
Insuraatiin waan suraatiin jiru. Dhageessaa ani makana booda waan barbaachisuuf hin godha. Anumaan an godhini amma waa'ee isaanii dhiisiti dura namtichuman deemee si garsiisee namticha laale duraati. Sanboota muciyyoo barbaadde illee si garsiisa. Dura garuu kasi fayyadu namticha laale siin maati irra deddeebitee muciyyoo laaluu barbaadde. Muciyyoo osoo gartee bakkuma teessetti hoositti facaaftee kanarra deemtee namticha laalu si wayyumoo. Namticha si garsiisa siin jee hoo aga galgala eegdee hojii aanee. Wayyaa. Akkas wayye deemeeti si garsiisaa galgala deemtee laal. Way ana. Anamma gartee waan godhama gartee. Anna haasitti godhanii oolanii hin beeku eessatti ol gartee ijoolleedhaa hojii gooti ijoollee. Eessatti sitti gooti. Amma ganaa yaadaa jirti malee haga ammaatti illee sitti hin goone. Kana booda akka of eegdu jeeti sitti himaa jira. Way ana. Hundaafuun cakkaan jiru ijoolleen balageedha bonnati balageedha. Gadi jaalalti ammaadhaa du'a hawaasuu taateera of eegi. Anilleen kabajaadhaan si gaafadhe tola naan hin jenne kana booda ammoo of eegi. Ani moggu barbaadde hoottu. Inshallah khair bakka. Kootu bakka deemee. Eegi. Dhageessaa ani waan barbaachisuuf hin godha. Hundaafuu amman tana namicha bira galgala deemaati. Ati qophaa'eeti isaan achi deemu adda baafadhu jalqaba. Isaan achi deemu hin deeman adda baafadhu. Eegi. Solee? Adda baafadhee sitti nimaa galgala hojii ana bakka. Khalas inshallah.